Eeyyeen daalachicha ol garagala kan naa maxxansiti girgiddaamatti. Maal ta'e ammayyuu bareedaadha. Hin galchine bakka galu qaba. Hin dadhabde miti, qoy, yoo namni dabalame malee hin ta'u. Namarratti Haa xaraddu, haa xaraddu. Maxxansi ka guddaadha. Asii bukkee kana. Akkasuma inni hangatu ka soofaa ta'a achi yaadayyuu. Maa qalbu maalii? Eeyyeen girgiddaatti maxxanfadhuuti. Yeel argite akkatti ishee. Kan bu'aadaanu akkas. Sirriidhuma toshaarti. Ee, sirriidhuma deemaarti. Ee, sirruma dhufte ishiin. Dhiifama, dhaabadhee sin ergee naa tolu dinnaan. Esh. Siriin qoloqolii amma siricha. Sirriin wanni hin jedhin faa qofa. Haa fiddu, lakki, siruma haa fiddu, muluma haa fiddu. Hin deebifna, Bakka asuma achi. Ee, irra deebifna. Kottuu bareedduu ati akkana kottati. Ee, no. Achi girgiddaatti maxxansiif. Ati immoo haasa miti, beerri mucaan inni tokko. Nama soofaa wajjin gashattu naa qopheessi jechuun kan isi. Guuta amma yoo daanu ganaadha. Sis. Ibidda eeggadhaa garuu. Bakka. Hin qaqqabu jedha abidda. Asitti cabsina hoo dhufe. Asitti galchuu. Ee, hojjaa malee garaan qabu argite. Sis, amma hoo karaa gadiiti, karaa gadii. Bakka. Ta'eera, ati lakki haa ta'u. Hin qaqqabu. Deebisi jala. Akkasis. As jala deebisi. Harka karaa harka abbaabbaatti cabsi. Ee, cabsi hin guddate. Maatti goota siksuu maali goota miti jedhu siksuu garaa gara kan qabu. Kottaa isin hin jette. Eewun. Gaaddisa. Eewun anaa moo. Obboota. Beenaa dhaqaasin hin sirreessinan. Maazariin immoo haa dhufan. Ee, xiqqoo shinaa ibsaamee barri irraa siqaati. Natti dukkanaa yaala inni laalti waan ta'eef dhiifamaa jiru. Ibsaan badaa waan isaan jirre. Eesh, kana laxxi naa godhi ishii kana. Latti godhi. Ee, Hin kottaa jalatti deemi. Ee, ishii. Eesh, isin immoo soofaa abbaa afurii san isa dura naa fidaa, basmara kanarra naa kaa'aa. Kophaa keessan nama dabaladhaa, ni ulfaata amma bakka itti fiddan argee. Xiqqoo ishii girgiddaatti butu achi. Ee, ishii gara caafii garasiisan ee buti. Ashamaa, nageenya Waaqayyo isin haa baay'atu. Obboleewwan koo, akkam jirtu? Fayyaa nagaa keessanii? Nu jirra, galata Waaqayyo. Baga jiraattan isiniin jenna. Kunoo meeshaa finnee tasirra iddoo finne kana immoo keenye mana keessatti hafnee keenya deemuuf jirra. Isaa keenya nyaannee buna keenya dhugneef darga gashadhaa. Ee, akkanatti. Garuu namni tokko sirraan jiraatee isin gargaaruu qaba ture. Soorsa mucaa baateera malee. As ishii kana ishii. Markaa lafa irratti. Kunoo soofaa finnee dhufnee, soofaan gannatti ati naa jajje kunootti. Soofaan kun akkam obboleessa, jabinni isaa? Dhugaa baay'een xankaarraadha miti. Mukti isaa baay'ee ariifiidha. Ee. Kuni akka waan dhagaa wayii ta'etti ani nagarrame, baay'ee jabaata. Sirriitti jabaata. Ee, no. Soofaa abbaa nama torbaati kaa gooftaa. Fuudhi ergaddatis akkana. Bittee siif haa ergitu. Kun abbaa afurii jira. Kana miti guddichi jara keessa. Abbaa, lakki, kun abbaa lamaati. Kun abbaa lamaadha. Kun abbaa lama, abbaa tokkooti kun. Kunis abbaa lamaati. Kun soofaa qulqullina sadii dhabuu danda'a, aduu keessatti waraabaara. Sirii seenaa? Abba guddichi kami? Abbaan afurii isa isumatu abbaa afuriitti isa gashadha moo kanadha? Abbaa lama lamaati, ishii isa gashadha. Abbaa lama lamaati jechuudha kun ibsuun abbaa lamaatiin isaan baatanii jiranii. Baay'ee dhugaa Waaqayyo tankaarra soofaati. Tarii immoo warreen hin taane eettanis sa'aatii kennita yoo jiraattan nan fudhadhaan, rakkoo hin qabu. Bakka hin fide sana geesseen afee minxaafii safee waan fidettis rakkabee deemu kan kunoo dalga gashadhaa soorsa mucaa koo eeggadhu. Ishee miti, isheen rakkoo hin qabdu. Isa kana qilleensa irratti samaa irratti ol fuudhuu yaade. Hin seenu barri? Lakki, kanatu dhoohe malee seera. Ijoolleen duddaa dhukkubsatan qamaan qorre. Eeshi. Wayin nama dabaladhaame? Ee, akkanatti. Koomee sirraan qabee karaa kana. Ee, iyyeen akkanatti isinii seenaa? Akka gari gara isinii wayyoo sirraan mataasaa. Ee, iyyeen akkanatti. Ee. Gargaari masqalii. Soorsu jalaa siqqi mucaa fuudhe. Eebboo jalaa achi siqi achi siqi. Eeyyee akkanatti harka keessan mismaara kana eeggadhaa. Ammallee hin seena. Bar hin seena ciibsadha mataasaa. Ee iddoo sana. Eeyyee akkanatti. Hin seena. Hin seena akkanatti. Hin seena. Harka kee eeggadhu harka kee. Hin seenu kun rakkatee sitti. Seenu. Numa salphannee maal goona jiru. Otoo samaa irratti ol fuutan mana balbala irratti osoo ol fuudhame. Ee akkanatti eeyyeen akkatti hin seenu. Naannicha meestii mataa isaa akkasii si gallafatti. Kana moo? Akkana siqi bakka gara keenya siqi. Soofaa guddatee barsilaa. Akkana siqiitiin micciirraa. Xiqqoo alatti qaba. Ee. Achi gara keetti zoorsini gara keetti. Ee akkana. Karaa tokko illee otoo seene hojjaan illee haaseen otoo baate. Eeyyee akkatti. Gadi baasaa. Eeggadhu eeggadhu gooftaa. Istee akkaata. Hin seena soorsa. Seensiftattee asirraan seena. Asii seena. Ee karaa tokko seenaan seena. Ka'een. Garaa cita iyyuu barri. Inni isaa gadhiisee miti maqaa afaan isaachi. Hooy haa amma haa. Soofaadhaan inni barri waggaa meeqa walitti taa'e diignaare waggaa meeqa amma barriin kun erga ijaarame. Tureera miti. Achi masqalii bira boontuu bira dhaqi kinoo taa'ee jira dhaqi. Barri rakkoon qabu intiniidha barri miti kan rakkoo qabu. Maaxafaa isaa miluqaa biyyee san Barri miti beekan rakkoo ta'e ammayyuu. Kunoo isaan harka isaaniitiin qabataniirra sibiila ammaati malee. Eeggadhu kuftee oolte wayyoo. Suuraan jira. Barri ish. Soofaa talatti haftiiree barri diina malee jedhan isaan. Maal goone? Akka isaatti ilaalanii wanti jechuu wayya malee kun gurguddaa ta'e si badaa. Wanti oduu ta'e mana nama turtu. Maal faazii? Faazii bismaaran argatan qaba bismaara. Sanuma. Daantericha naaf deesse. Hingaa bakka sadii. Kottu kosii yaadi. Kottu kosii yaadi. Talo. Gizee sitti si'eessiste. Eeyyee sibiila. Natte. Eshi haalaltu. Waa daantelii qaba. Alatti itti amula ture hin godhan. Soorsa. Bakka wayin hidu. Hidu bakka naanta. Inni naga mataalloo. Ari ari ari. Sokki babba wal gargaaraa garuu. Garanaa godha lakki karuma kee sirruma deemte. Akkanuma ee Maxxansi. Bakka. Abbaa lama ammas fidaati asirraan akkuma kanatti maxxansaa kaa. Abbaa tokko tokko achirraan abbaa tokko abbaa lamaa siin naa keessu. Lafa bu'a garuu. Rakkoon qabu booda sirreessitu. Booda sirreessitu ee. Booda asirraa hodhiisa. Tabbatti jira. Qas jedhaa. Guddaa akka maatimaan biraati miti. Haala siqaa'eedha malee manni dhugaa waaqaa soofaan guddaa ta'e. Akkasuma dee akkuma ammaatti eeyyee. Duubatti sissaamu. Ee no. Abbaa amma moo abbaa lamaa sana karaa kanaan keessu jechuudha akkan. Ee abbaa lamaa. Abbaa tokko tafa abbaa tokko eenas hin ka'a. Lakka asirraa yoo kaa'ame wayya. Asirraan hin dhiphisa. Achiin inni dhiphataa. Ee no abbaan tokko immoo sinaa kaa'amu. Ishi. Irra naa bubbuuse. Abeet. Takkeen bakka 5 daqiiqaa. Sorry ብያለሁ። እሺ ይቅርታ እኮ ይቅርታ። በር ነው በር እንትን ሆኖ ነው ጠባብ ሆኖ ነው እስከዛ ቆያል። እሺ ቆያ ፊደን ይሄ ነው። Wanni isaati kaatu. Wanni irra በየስመር ናት ለክ Lakki kana jechuun. ትራሲ እሺ እሺ keenya kunoo akkanatti kaa'ama. Hin argite asirra lakki daanteeliin kan isaa miti. Tiraasii ishiin akkana akka nama kaa'etti keessa hunda isaanii. Dizaayiniin jaraa gargari waan ta'eef isaa sun hin galu. Lama isaantu hin galle. Lama miti mucaan birartu kun abbaa tokko kun ishee isuma amma deebi'ee hin galu waan ishee. Maaloo. Inni maaqaan miti inni buqqaanaan hin ta'u. Inni isinii gala. Akka inni sun odoo. Hin gala, hin gala. Adda inni dizaayiniin jiraatu kanaaf. Gama geeffadhu kun xiggii mana. Eeyyana xiggii garasi. እሱ ይቀመጥ ውጭ yeroo biraa moqqoran ነው inta bosoma isaati achi iyyuu abbaan tokko sun utuu dhufeeraatti as nuuf. Kana jalaa kana asisaniire. Galuu dinnaa buusintini tiraasota sanaa kaa'e tiraasii isaa akka namatti agarsiisitti kaa'e tokko sii kaa'een ka'ee akkanatti eeyyeno achis tokko dabali asittis tokko dabali eeyyeno inni kun immoo kana alaan tokko dhufee kaawwadhu achuma iddoo ammas. Isaan kun lachanuu kan warreen alatti hafee lamaaniiti. Abbaa tokko sannaa fidaaga. Abbaa nama tokko tokko tafeera. Zim jedhi soorsa. Ee kanacha hin galtee. Xiqqoodha ishee asuma kaan. Daanteelii gama buufadhu dhaqe. Sasanarras. Eeshi kootan ifatamoo xarapheessaa kana gaffinna. Kanatti hin galuu soorsa. Asuma kaa isa. Duniyaan duraatiin. Daantelicha dabalii irra godhu. Kottas mukaadha as naanna'e as naanna'e. Ee no. Inni sun utuu hin fata'ee utuu nama hafe bakka keessan kaa'ama dizaayinii nuti isaatu. Baasii wanni sana kiyya. Baasii. Booda hoo. Maaltu kan akkana buttaneeti inni sirriidhuma yoo barbaadan asiin keessu inni amma galu sun roga sanarra gala. Dizaayinii iddoo mucaan amma dhaabataa jiru dizaayinii manaatii waan ta'eef karaa sanaan galaa jechuudha. Nama nuu seenuu dideemu. Kanaafuu bakka daanteelli isarra bubuufte maazarii waa maqaa waan jirudha. Inni xumuree deemaatti kennee. Kottee. Maazarii fi maazarii keessaan warra kaanis. Eesh. Amma soofichisa sanan nu qore kaa maal goona abbaa tokko alatti hafe sana. Maaqaan hin diigamnaan immoo mana akkasumatti qabda kunoo dhaabbadhus lakki kunoo ila kunoo mul'ataa rabdee qabeesh akkanumatti harka keessa san kaase harka kee iddoon si geesse dhaabbadhu. Dastaan qabeessi qabi. Bakka akkasitti qabu. Akkasumatti qabe. Kinoo. Kottaa akkana darbaa haa jedhu. Maasir isin immoo mucayyoo keessan eebbisaa na eebbisaa akkan galeellee ilmoo dhiiraa lakkuu lakkuudha woo jettee jirti eebbisaa. Dhugaa akkana naa jettu. Jalaa deema. Eebbisaani eebbisaani siifis hin galle. Eebbisaani maasir sin laalli waan ta'eef. Waaqayyo boqota nagaa si haa godhu, fayyaa nagaa si haa kennu, jiraadhu. Akkuma immoo nagaan godaantee nagaan biyyatti si haa galchu. Fayyaa nagaa si haa kennu gooftanii. Gaafa galte immoo waan jettetti si haa guutuu Waaqayyoo. Eebbisitanii sirriitti? Waaqayyo nagaan. Koo qaba. Eenyu qaba eenyu na waraabadee seera. Harkas kana sii kaasa. Jette immoo Akkan qabeeru kanatti naa dhaqa. keetii si haa ta'u. Waan nagaa si Ee. daandii si baree waan si wajjin naa ta'u. Isa kun zayitii isa kanillee sinii bittee. Kiiloo 5 shanuudha moo kun? Inni sukkaara kunillee kiiloo 3 kunillee 2 isinii bitte kiiloo 5 jechuudha. Kunillee bunadha. Gannamee kun bunadha kiiloo 5dhanni. Kana wajjin walumatti kiiloo 8 jechuudha buna. Kana malee. Mul'ataati? Inni argiti waan ta'eef haalaan waan naa jajjesan. Bunni kuni kan keessatti kiiloo 8. Zayitii abbaa liitira 5. Sukkaara kiiloo 5. Buna kana immoo maazariin tokko kan biraa nan qaba naan jettee turte. Nu kennaa fi naan jette buna. Kiiloo 2 jechuudha. Birriin kun immoo birrii maal? Ixaana fidi. Ixaana kanallee ruubiidha. Isinii bitte. Birriin kun immoo birrii 34,000dha. Birrii 10,000 mucaatti naa kennaa isiniin jette, silkiin bitadha jedheette. Abbaa ta'e isintu beeka. Birrii 10,000 isatti naa kennaa jette, birrii 24,000 ta'a mitiire, 24,000 immoo maazariitti kennee jette. Xaafii ittiin haamamee, xaafii kan ittiin haamsiftanii jette. Kun walumaa gala birrii 34,000 kun. Namni biraa isinii lakkaa'uu danda'a. Rakkoon qabu. Waan lafa jira, wanni kan biraa. Eebbisaani kaa'oo. Wanni itti dhiyeettan jiraate immoo isin immoo dubbadhaa, warri as jirtan. Eebbisaa ijoollettee xaragaa fudhattee gad deemtan, eebbisuu obboleettii keeti. Kanaaf maazer kun wanni isheen natti ergite xarapheessaa kana, zayitii, sukkaara kiiloo 5, buna kiiloo 10 naa ajajee, kiiloo 2 maazarii ishii warra kaanii fi kunoo teessoo kanaa fi buna kiiloo 8 keessanii kunootti eebbistanii ni ga'e. Waaqni fayyaa ishee haa kennu, waaqni guutuu ishee guutuu nuu laatte, guutuu ishee laalaatu, Waaqayyo alagaa. Fayyaa nagaa ishiidhaa kennu, akka fayyaadhaan bobbaatee fayyaadhaan gammachuudhaan biyyatti nu haa naannoftu. Gammachuudhaan akkuma nu gammachiifte kana gammachuudhaan. Alamii nu agarsiifte kana immoo Waaqayyo alamii irratti ishiidhaa dabalu. Ameen. Atoo eebbistuu haadha kee. Eebbisee dura. Eebbisteettaan bakka Waaqayyo si faana haa ta'u, eebbifama. Yeroo biraa immoo walitti deebinutti obboleewwan kun nagaan tura.